Abbaa du'e abbaan diimaa. Du'e yoo barbaadde. Gurraachessitee dhaan kaballaan ol gurraachessitee gadi gurraachessite sila si argeera. Daarattan isa maka malee daaratti. Ati cimtuudha. Ati cimtuudha. Yoo inni jedhe yeroo dhiyootti si fuudhuun oolu sin fuudha. Ee homaa nahi maa naata. Barumsa kee yaallatta yaallatta hin dida taanaan immoo hin heerumta waa biraa maal ture. Hin gadditu laa barumsatti gadduu hin qabdu. Abshaaloo! Maali ijaarteen? Diiguu dhufte moo ammati? Diiguu. Moo Ijaarteen kun ijaarama. Ijaarama kun. Ati na gubuuf duraanuu hanqee kanatti dhufte. Ati of gattee teessaa minnaan amma kana akkanatti ijaaru. Isayyuu diiguu dhufte. Annan ijaaraa nan dadhabaa. Ijaartee maal budaasii nyaatte abbi? Ijaartee duute akka Amma natti hin iyyini deemi kanarraa. Maal gochuuf akka sibiila ol fuutu akkam si godhaan maal dubbattaayi? Kana namitti kana ee. Akka Diiguudha moo ijaaruu dhufte ammati? Hin dubbattaayi immoo sanuu afaan qabda. Eh? Innaa jettu akkam? Waan hin dhageenye sitti fakkaataayi? Si dhaga'eera. Waan kee hundaa dhaga'een jira ishee. Maal fakkaata sanuu immoo hin dubbataayi? Raadiyoodhaan illee odeessi kaa dhagahi yoo dhageesse raadiyoodhaan illee bububububuub godhi. Bubububububu godhi. Atis dhiiraam. Sanuu nama taate immoo sanuu immoo dhaga'eera waan hin dhageenye sitti fakkaata. Anayyuu dandeesseen bulchanne qe'ee keetii kan Maal maal si haasofsiisa? Hin dubbatin. Sanumayyuu immoo dallaa ijaarradhe dallaa koo diigda abbaa qe'ee galgala galtee dhuftee sanuyyuu natti dubbatta. Afaan qabdee ana natti dubbachuudha. An abbaa diimaan beektu dallaa miti si'uu nan diigaan. Zillee hin haasa'amu. Kan akka keetii kan si caaltu meeqa ganda abbaa Ganda mina. Dhaqi gaa dhaqi achi gali qe'ee naa dhiisiti. Dubartii ana deemnarra. Akka inni na qabatin natti hin bu'in. Hin haasa'a sanuu na Maal jechuu keeti? Na qabachuu barbaadde aanaan. Aanaan na qabachuu barbaadde aanuma. Deemi. Itti. Harka koo si duuta. Asiin si balleessan deema deemasi. Deem dallaa koo irraa deem. Na balleessita sanuu. Dallaa koo irraa deem. Irratti waa meeqa dabarte. Anuma sanuyyuu sanuu ana anatti dabarsite. Ijoo. Sana akka natti kolkofal. Natti hin deebiin. Hin deebiin. Abbaa du'e abbaan diimaa. Du'e barbaadde. Anarratti waan sanummaan siifan obse. Maali maali maal godhu maal godhu? Maal Abbaan diimaan badee. Akkam gochuuf hin jedhe. Abbaan diimaan. Akkam Maal abbaa diimaa maal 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 qoy qoy maal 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 rakkoon keessan maal qoy abbaa diimaa Biyyoottan dabala. Namitti maal abbaa diimaa si gurraachessite abbaa diimaa maal itti lafatti si dabalte qoy mee Namitti rakkoo qabda moo atis? Si joonjesi Biyyoottan dabalaan jedhe biyyoota. Eenyu ana biyyootti dabaltaayi? Hin qabdu kaa haadha eessa? diimaa haadha diimaa qoy waan tokko naasa'a Eh? Dubartii tulee ni fudhatamu maal garuu si Sitti hin fudhadheeni. si ana rukutuu immoo si tumteetti yoo maal si godhe amma ati Namitti hin Amma ollaa illee waliin ati galtuu jechuudha. isheen. Tasgabbaa'i akka abbaa manaatti utuu hin taane akka haadha manaatti jala buli. Namitti deemasi. Maali maal si raraarsaan jira? Ana nan beektu moo abbaa diimati? Abbaa diimaa maali si Inni gurraachisitu? du'eeyyuu na beeka. Amma walitti araarama waan isin jedhe ban qaba. Walitti araarama waan kaayifu. Eh? Ati dubbiin kaase haadha diimaa taraarame taraarame. Ati taraarame kottu. Kottu taraarame abbaa diimaa. Ani na araaramu. Maaf hin araaramtu? Qe'ee kana dhiisee naa bahu hin barbaadu namitti Dubartii maqaa kana dhagaye. Araarama walitti. hin araaramu. Walitti araarama moo walitti araarama? Ani Deemi narraa. Akkamitti ati akkana jechuu kan dandeesse? Naaf hin galu. Akkamitti ati hin jedhani? Ana nan beektu moo? Akkamitti kabaja koo biyya kana keessatti biyya Kabaja kana maal? keessatti Namitti rammas namitti ati yoo narraa teessu taa'e gadi. Namitti tana nan ajjeesaa taa'e. Hedduu carra kiyyatti. Har'a namitti tana nama. Naguma. Jirtaa? Jirra galata Waaqayyoo. Naguma akkami mana tamaarii kanaa galta? Oo, Mana barumsaatiin galaa jira. Tole tole hin bareedda bareedduudha. Galatoomaa. Maarree akkami warri kee maa waan dubbatanii manatti intalo? Maal jechuudha naan galee maal? Abbaan kee faa manatti waa'ee koo maan kaasanii? Maallatti kaasu waan manatti kaasan maal qabataniidha? Homaan dhageenye? Lakki anoo waan dhageenye. Homaa gaa'e homaa miti hin dhageessa. Maaltu ta'e yoo Maal rabbi jedhe taatanii? lakki yoo waan jedhe yeroo dhiyootti si fuudhuun oolu sin fuudha. Homaan nahi maa naata? Maal jechuudha? Yeroo Ani dhiyootti yoo isinitti rabbi jedhe. moo? Haa ijoollee bara kana. Maaloon fuudhe maal qaba? Maal yoo tole jedhe. Maal areeduma baasee malee isheen immoo uumamumaan hin qabdu. Maal? Haadha diimaa Oo, akkami? akkamuun Nagaadha? Attam? Nagaa. Attam? Jirta. Qoy anis asumaan taa'a. Haa. Maanni maal irratti wal loltan abbaa diimaa wajjin? Dhiisi koo kan taanaaf. Maali? Namittiin Ani maali yeroo dhufus yeroon si bukkee gaafa inni mana hin jirre dhufa kaani maalittan beekaa? Anoo gaafa inni dhufu sumaan jedhee deebi'a malee anoo. Maal istimee namtee maal waan Inni inni deema waa'ee intala jaarsa sana gara biraan fuudhanii ammas irratti. Dhiisi boo waan dubbadhu hin qabu. Dubbitti hin tolu. Dhiisi. Hin barbaadu ani namitti makanayyuu hin barbaadu. Namittiin Nan gubadhe hin barbaadu sumayyuu sumayyuu. Namittiin Maaltu tabbaa diimaa jedhamtu kun hin taatu. Kan dhala isaa wajjin gubadhu irratti Silaafuu kan si dandeessii silaafuu namittiin xinnoodha. gudii haasofta abbooti immoo. Kana anuma si Maali ati immoo baruma kan nama guddaan taate ati bara hundaa jaarsuma ijoollee Maal? Ati immoo haadha diimaa guddaan siree irratti guddaa maaltu jiraate immoo hin sobaa hundumtuu sobee safuu aadaa Oromoo hedha malee siree irratti guddaaf xinnaa maaltu jiraate immoo. Amma akkan jedhe amma namichis gara biraa fuudhu fedha waan ta'eef ijaarsi sunis. Haa fuudhu haa fuudhu. Ani Ani suma naa hiiku malee haa fuudhu inni. Ani iyyuu nan barbaada tuunni si hiiki sila iyyuu akka inni si hiiku hin barbaadaan. Ani immoo sittan hidhama miti gaafa inni si hiiku. Sittan hidhama. Haa fuudhu innis ani soo silaa deddeebi'ee dhufee wajjinumaan afaanuma wal xaxxaragaa irraa Hiiku haa hiiku. maali yooman si anumti ka'ee sila soo deddeebi'aa man jira beektoo maal sii galoo yaadee. Dimmoo beektoo. Ati ajaa'iba haasofta abboo. Aanan aaree jiru irratti ati immoo waan biraa. Ana moosa sii wayyame ana moosa sii wayyame. Beektoo ana moosa sii wayyame. Sallee maal tamma koogaa. Kanan aaree jiru na kofalchiisa. Ayyaana magartu. An sin kofalchiisu taanaan eenyuun hin kofalchiisa. Kanaa jedheen deddeebi'a sitti. Si kofalchiisu duwwaa miti karaa hundumaan karaa sanas garaa si ga'uun barbaadan karaa. Ani akkan jedhe amma adaquuti jaarsichi abbaa diimaa. Kun abbaa diimaa maaliiti? Gurraachessitee dhaan kaballaan ol gurraachessitee gadi gurraachessitee sila si argeera. Daarattan isa maka malee daaratti. Ati cimtuudha. Ati cimtuudha. Garuu garaas hin geenye fakkaata. Waan sana garaas hin geenye fakkaatan. Waan ta'e maarteet. Ati maa Sirraa beekama. Sirraa beekama. Amma yoon ka'ee si fuudhe yoo takka ittiin areebdaare. Adama Yoo quufte maa ni isaa sirraa hin galcha. hin quufu ani illee maal hin quufa. Sana miti inni quufamu. Maaltu quufa jaarsi waggaa 80 iyyoo. In yaada isa du'uuf afaan boollaa ga'ee yaada jaarsu. Inni quufamu garuu Suma fuudhanii yaadimee maal jettani? Inni soo biraa fuudhaadha. Ati soo waan si akkuma gaafa buddeen nyaattee bishaan dhugdu waan sana si barbaachisuun hafu kaa'ii hin barbaadda maal. Hundumtuun saba malee namni lafa kanarra deemu sobee aadaa safuu Oromoon aadaa qabadha malee gaafa isa sana argu ija baasaatti fiiga. Atis immoo amma lubbuun jirtutti amma lubbuun jirtutti waan sana hin waan sana amma lubbuun jirtutti waan sana hin barbaaddu. Ani immoo jira isaaf. Sirriitti. Abbee ammaatti maaltu waa'ee isaa si haasofsiisaani? Namittiin na gubdee asii kunoo horiin akkasii qonni akkasii ijoollee nan bare. Qonna isa kam? Kanan na guba. Qonna isa kam? Qonna isa karaa kamiyyuu jiraan. Isa karaa kamiyyuu nan qotan. Sangoonnumti cimoodha malee nan qotan galaame rakkoon qabu. Waan tokko hin yaaddainati garuu namichi sooressa. Shugguxii qaba. Isa shugguxiin qabu taanaan. Kan ofitti namanne maa deemtaati? Shugguxii isaa amma namicha amma kana shugguxii mooto qabatte hin sodaattaati? Garuu maal Homaa ati iyyuu kan reebde immoo ani iyyuu maal hin sodaadha miti. Amma akkan jedhe ka Maal ilma jette? siuman fuudhan jedhe. Nama biraa garaa barooru suman fuudhan jedhe mee maal jette waa'ee mana si fuudhu koo irratti mee. Si fuudhummaa. Giifti. Jabbii koo laallachuun dhufe. Abbaa qabeenyaa jabbii kee laallachuu dhufte. Maali oftatte Maa har'a sitti mul'ate. Abbaa qabeenyaa jabbii kee laallattaati. Laallattee dee ijji baraa si haa laalu. Jabbii koo laalladha jedha ammoo. Deemi nu lamaanuu walii malanne. Deemi anis akkuma keeti. Gooftaa kiyya. Si bichaa raayida. Maal taate obboleetti? Haalan ta'e siin jedha. Sangaa keessantu isin jalaa du'e? Homaan taane ati gadiiti maal taateef an sitti madhawe. Anummaa tun daandii deemaa aduun si argee sayyuu malee baafira. Misoo barattuudha si maal hojjetta dheen. Baga gammadde. Hojjumaan baay'ee gammadde. Harree keessantu du'e jedhee maaliif gaddita reeti? Maaloo narraa callisuu hin dandeessu yeroo tokkoof illee. Jechuun anmoo namoonni baay'een barumsa. Abdii kuttee moo barumsatti abdii kuttee mooti? Qormaata meeqa argatte? 5 argatte 10 keessaa 2 0. An barumsa kootti yoomillee taanaan abdii hin ta'u. Calluma itti oduu hin teessin. Maal hojjette? Asii maal hojjette ree? Waan sin galchine keessa maal galtaati? An barattoota baay'een jaalladha beektaa? Barattuu baay'een jaalladha. Nama baratu barattoonni keessa kooti. Barattoonni keessa kooti. Kanaafidha. Maal taate garuuti? Nama gaddaa jiru fakkaata. Maaloo maaf gaddite natti himi ijoollee. Sammuu natti himi kaayi. Dubbatu. Bo'oo anis wajjin boo'u. Natti naasa'inii. Naa natti himadhu kan natti himtu taanaan yookaan kadhachaa jirta yookaan immoo maal godhare. Yoo wajjin kadhanna namni. Sagantaa hin jirru garuu. Mana amantaa hin jirru. Nama akkamiiti? Tole rakkina kee maaloo jira. Ani baay'ee waan rakkataa jirtu fakkaata. Baay'ee waan teenshinii keessa jirtu fakkaata maaloo. Barumsa yoo ta'e aniyyuu jira laa. Aniyyuu fixee aniyyuu fixee jechuudha. Hojii dhabee magaalaan ture asitti gad deebi'ee isin wajjin gaddaa jira. Aniyyuu isin wajjin nan bu'aa jira. Aniyyuu jira. Abdii guutuu hin qabdu. Barumsa kee yaallatta yaallatta hin dida taanaan immoo hin heerumta waa biraa maal ture. Hin gadditu laa barumsatti gadduu hin qabdu. Hin heerumta yeroo jettu naan galle. Hundumtuu waa'ee heerumaa haasa'aa baran. Barattee waan fiddu hin qabdu gaa'ee barattee waan fiddu waan hin qabneefi nan fuudhadheen baadiyyaatti dhufee amma waan bareedduu ishee dhabee. Ati garuu hin bareedda yoo manaaf ati walii galle garuu Maal jechuudha ree? hojii uummachuu dandeenya wal fuunee dhimma du'a biraa maal jira. Balaan kana fuudha. Hundumtuu waa'ee heeruma fuudhaa fuudhaa haasa'aa amma immoo. Maanni waa'ee fuudhaa kaasnaanoo akkas akkas taate. Rakkina biraa qabda moo ati? Yaa Rabbi. Maani nama si fuudhee gaafataa jira waa'ee fuudhaa kaasnaan utaalte tokkite. Moo barumsaa fi barumsa yoo ta'e anu jira. Garuu iddoo dadhabina kee ilaalee akka hin sinnisne bar. Baay'ee bareedda. Yeroo dhiyootti si nyaachuun kun hafu.